Abboon maraate. Maraanni fayyaan qaba. Maal feetanii? Hin seentus. Mana abbaa keessan jiru hin seentu. Akkasuma karaa limaas hin deemna. Ila limaas hin deemna jedhe diddee namni biraa karaa limaas jedhe. Karaa takka illee socho'uu deeman. Gadii seema. Achii si hanqatee sinaafti. Limaas hin deemna. Eessatti deemaa irraa Hin galanii mana keessatti. Bikkeen itti galu jirtu mana. Dhageeffa. Sochii. Nayyaa dhageeffa. Caaltuu atumma akkana itti diddee akkana harkaa isii bira gootu sun waa takka waliin si gootu. Gurra qabdee karaa si darbu teessi. Ani beeka dhageeffadhu siima. Gurra qabdee karaa si darbu teessi jaaltu. Nan darbitu yoomiyyuu. Nan darbitu. Eenyu siin jedhe? Eeggadhu hangas. Ati bara hojii galtu? Ayi waan gala. Amma seera kun danda'u laatiin. Asii. La nan arsin ana dhageeffadhu wallahi nan arsin. Ayyoo aare waan dalagu hin beeku. Dhugaa fi Fanadde. La kana dhiifuu anas balleessa anas si balleessa. Kana dhiifuu na godhi nu hojjetin. Sochootiin. Kana dhiifuu as hin jedhu wanti biraa yoo fedhe miila kee irra dubbatu jedhe. Galatoomii. Kana namni tokko waa balleessaa hin jedhemi. Balleessitee bara kutte. Kana erga yaani badii yeroo san balleessi naa dhiisite naa dhiisite uummata irratti kofalchiisee nama caaltummaan tun na kofalte dhugaa dubbachuudha. Amma osoo hin dhumne kee beekne. Qofloo siitii. Balleessi hin jedheeti. Mee wannummaan asii godhumaa kala ana maallaqa sirraa fuudhe soo taate lafaan nu bite ammallee dalagannee atillee dalagaa nu seente anis dalagee waa itti hafte guunnee manarra ijaarannee si galaan akkasi biyya gala. Biyyatti si wajjin galuu osoo hin taane warra keessan amma dura ati soba kan kee kijiba innaa kijiba keetii jechuun warra keessan. Anas si kijibee? Ee kijiba. Ani moo? Ee waan. An takkaa dhadhee kijibee hin beeku. Kijibaadha. An dhageeffadhu annam kijibuyyuu ijaan arguun barbaadu. Kijibaadha. Yoo dhugaa beekte jechuudha. Kijibaadha. Akkamitti yoo ta'e warra keenyaan si dubbisiisan an jettee maal na dubbisiiste warra keessanii miti kati na dubbisiiste unkaan ana dhiisii haadha ilmaan keetii ta'a silaa guddoo saniyyuu warra kan kee hin barsiifneetti akkanuma watti akkanuma sobaan jiraachuu jirta jechuudha. Eenyu si Kijibaa jedhe? nama kan. Ila kunoo amma laa adda nu baasuuf anaaf si addaan baasuuf waan hin taane kattatanii la namni maan dura guyyaa dura mana kasii deemnu hin Maaliif gaafatta sin barbaachisu itti dheetaa itti dhaquu La gaafatta. itti dhaquu sun taane namnummaan asii fidee eenyuu sin jedhe bara nama akka ani ifatti waliin hin jiraanne barbaadutu manaa si waaseeti iddoo kana si fidee jechuudha. Akka rakkoo keessa ta'an jiraadhu feeta kaa maaliif as dhufte haa jettuuf maaliif achitti nafii maaliif achi qoonqoo fi beelaan hin du'in jechuu waati maa si fidanii. Qoonqoo beelaa maa si ajjeesine maa. Atiin na ajjeesa. Akkam godhee si ajjeese maa walumaa nyaataan jiru. Achi keessa na dhiistee na biraa deemte. Achi keessa na dhiistee na biraa deemte. Kalaas si dhiisee si biraa deemuuf yaa badiidhaati. Anillee sababa hojiitiif yaani wannaa jedhee deemee malee waan biraatiin miti. Kanaafuu ana balleesse si balleessee jira. Kalaas beenuuti mana yaani mana biraa nu argee jira. San namichi kireeffate ka nu keessa mana beekta. Ka biraa nu argee jira mana ajaa'ibaa. Kiraallee anatu ani waa hunda kafala. Atumaan bee mana gala. Kana dura maan irraa eega dubbiin baxaabbatamtee ani rakkadhee maal jee as dhufee booda wanti narraa kafaltu hin jirtu ani ammaan tana waa tokko illee osoo wajjin waan inni deebi'ee jiraadhu hin jirtu. Naaf ga'a. Naaf ga'a. Maaltu si ga'a? Naaf ga'a bas. Amma dura na sossobdee kijiba kan keetii faradaa nama akka keetii faradu na gale nama akka keetii nama sobu nama akka keetii nama shawu. Najaa ana balleessi jedhee namni tokko hin balleessa bara hin balleessi dhiifamaa sin jedhee wanni biraa maal? Dhiifama kan kee hin barbaadan. Caaltuu eessa jirtan? Caaltuu maal irraa barbaadda? Namni akka suuraa argaa ture. Caaltuu. Caaltuu waan akkasii hin gootu. Hin gootu. Hin gootu caaltuu waan akkasii. Akkam osoo ati jaartii tiyyaa beektuuf manatti of fidee si bira teesse. Namaatti na fide isii miti. Namaatti na fide. Erga namni si fide as akka jaartii nama taatee beekti. Maal gootu of bira qabdee Akka ati shaara. saraatinyaa si godhatu saraatinyaa si godhachuuf jedhee. Takka wanni saraatinyaa na godhattu hin jirtu. Akka ati ala na dhiistetti isiin ala na dhiisne ol na neexe maaliif ol seentaa chufee taati? Maaliif nagaan isii hojii jiraatta chufeeti? Kala Usseeni huccuu kee mana jiraatti gannaa baase. Waa takka wanni hin gasiifatu hin jirtu as keessa. Akka. Akkanumaan. Huccuu kiyyaan jedhee. Huccuu kan kee wanni ati asirraa fudhattu takka hin jirtu waan takka illee asirraa hin qabdu asirraa na baasuu barbaadde malee narraa beeku. Kala Usseeni huccuu kee fudhaa. Ol hin seentu. Akka. Akkanumaan hin seentu. Akka hin seeni moo? Aywa hin seentu. Maal toroo godhee maal seenu? Kalaas Manni mana kiyyaa. Mana kan kee hin jiru as. Manni kan kee jiru. Hin jiru. Akkamitti hin jiru seena maal? Hin seentu. La kabaja na jala. Kabajaa na jala godhee Usseeni deema. Wanti jala hin jirtu ati mana hin jirtu hortuu si dhufte yoo si barbaachise isii laata waliitii waan keenyaaf hojii waan biraan qabdu. Maal barbaaddu maaltu naasirraa kuni? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kootu si barbaada. Maal irraa barbaadde? Maal irraa barbaadde? Si barbaada. Maaltu naasirraa bane? Tamam sitti ma abbaan irraa kootu. Eenyu sirraa bane ulaa? Koo gabbee sitti ma. Hin bahu. Maal barbaada dhufte? Eenyu sirraa bane ulaa? Hangaaf nu jedhama. Lee sirraa banti. Ma rakkoo waan irraa wanti Lee sirraa banti bikkaan hin jiru maal barbaada dhufte? Ammo. Tamam kootu taa'ee sitti ma rakkoo Hin koo. taa'u. Najaat koo rabbi jedhe kootu ta'e waa sitti ma koo. Hin taa'u ni taa'u lee hin jirtu narraa bane. Caaltuu na siif. Hin jirtu jaatuun gabbaatee narraa bane. Maal jirtu mee? Narraa bane. Maal? Bai khalaas narraa. Maal barbaada dhufte? Bikkaan hin jiru maal barbaada dhufte? Maal barbaada? Waa si gaafachuuf sin jedhe. Wanti takka wanni si wajjin haasa'u hin jiru narraa bane. La waa si gaafachuuf rabbi. Waan takka illee wanti na gaafatu hin jirtu narraa bane. Waa si gaafatu maal namni waan gaafatu? Waan takka sochii haasaan qaban ta duraanis hin ga'u. Tamam koo as ta'e yaani waa sin jedhu jira. Koo as ta'e naasu. Akkam jirta? Sirri. Maa baddare? Telefoona inni qabdu narra. Sin barbaachisu nallee hin barbaachisu. Sillee hin barbaachisu nallee hin barbaachisu. Kan maal jechuun narra hin barbaachisu? Hin barbaachisu galee ishiin sirraa kaasa. Maal narraa akkam jedhee maa yaani badiin kee maal maal si balleesse? Ammoo maal narraa barbaada dhufte kaarra naariitee amma asitti bikka kiyya bikkaan itti bulu na dhorkuuf bikkaan hin jiru barbaaddee dhufte. Kalaas anatu si balleesse. Rabbii jedhi kun Ramadaan illee kun Ramadaan rabbi illee dhufee keessa jiraata. Kanaafuu yoo si balleessee jiraadhe dhiifama naa godhiiti. Kalaas. Dhiifama takka si wajjin qabu. Dhiifama takka illee si wajjin hin qabu. Maal mee waan naan balleesse badii kee Kalaas dhiifama takka si wajjin qabu narraa bahi. Maal ilma namaa waan balleessu maa waan dogongora kalaas dogongora sin jedhamu inni biraa maal? Dogongorri kanaa ol hin jiru takka. Aggo takka shawwadame aggo takka gowwame lammaffaan horii miti as booda naaf ga'a bakkaan hin jiru hin balleessini osoo caaltuun hin dhufne keenya irraa deema. Waan naan balleesse maal fakkeenya? Mee maal si balleesse? Bakkaan hin jiru leeshuma dhuftaa maal naa godha amma duraa karaarra na baastee na biraa deemte siif hin ga'u amma lammaffaa maaliif na dhufte? Kala ana balleesse. Maaliif nagaan turatti jechuufi? Ala anatu balleesse sin jedha badiin kiyyaati ana balleesse yeroo biraatti hin deebi'uuti kala iyyaa na ganamni nyaata. Kalaas naaf ga'an kana duraatu naaf ga'a si wajjin haasaan qabu. Kana dura waan si godhe maal? Wanti itti na goone cittoon gaalan goone. La maal si godhe sin jedhu? Karaarra na baaste. Mana karaa osoo narraan kafaliin mana keessa na dhiistee deemtee zim jettee gabbaatee duwwaa waan inni amata guutuu dalagan narraa fudhattee achi na dhiistee deemte ammaa kana keessaa ba'ee inshallah amma nagee argadhee siidha hojii jiraachuuf yoo garaa akkasii gubatu taate malee bikkaan hin jiru wanti godhu hin jiru. Waa dhageeffadhu waa ati amata akka dalagatte lafaan nu bitee sin jedhan biyyatti waa birri sirraa fuudhe lafaan nu biteera malee hin balleessine birri. Lafti itti nu bittillee hin jirtu. Wanti itti na sossobdullee hin jirtu as booda hin shawwadamu ani nama dura sii laffeellee naaf ga'a sanoo rabbi dilii siif araaramu kee irraa deemu. Si wajjin haasa'uun qabu. Balleessin jedheeti. Mee wannummaan asii godhuma kala maallaqa sirraa fuudhe soorate lafaan nu bite ammallee dalagannee atillee dalagaa nu seente anis dalagee waa itti hafte guunnee manarra ijaarannee si galaan akkasi biyya gala. Biyyatti si wajjin galuu osoo hin taane warra keessan amma dura ati soba kan kee kijiba innaa kijiba keetii jechuun warra keessan. Anas si kijibee? Kijiba. Ani moo? An takkaa dhadhee kijibee hin beeku. Kijiba. Dhageeffadhu annam kijibuyyuu ijaan arguun barbaadan. Kijiba. Yoo dhugaa beekte jechuudha. Kijibaadha. Akkamitti yoo ta'e warra keenyaan si dubbisiisan jettee maal na dubbisiiste warra keessanii miti kati na dubbisiiste unkaan ana dhiisii haadha ilmaan keetii ta silaa guddoo saniinu warra kan kee hin barsiifneetti akkanuma watti akkanuma sobaan jiraachuu jirta jechuudha. Eenyu si jedhe? Ila kunoo amma laa adda nu baasuuf anaaf si addaan baasuuf waan hin taane kattaxanii la namni ummaan dura guyyaa dura mana kasii fide eenyu hin Maaliif gaafatta sin barbaachisu itti dheetaa itti dhaquu La itti dhaquu sun taane namnummaan asi fidee eenyu sin jedhe bara nama akka ani ifatti waliin hin jiraanne barbaadutu mana asii baaseeti iddoo kana si fide jechuudha. Akka rakkoo keessa tan jiraadhu feeta kaa maaliif as dhufte kaayettuuf maaliif achitti nafii maaliif achi qoonqoof beelaan hin du'in jechuu waati maa si fidanii. Qoonqoo beelaan maa si ajjeesine maa. Ati hin ajjeesa. Akkam godhee si ajjeesine maa walumaa nyaataan jiru. Achi keessa na dhiistee na biraa deemte. Achi keessa na dhiistee na biraa deemte. Kalaas si dhiisee si biraa deemuu kiyyaa badiidhaati. Anillee sababa hojiitiif yaani wannaa jedhee deeme malee waan biraatiin miti. Kanaafuu ana balleesse si balleessee jira. Kalaas beenuuti. Mana yaani mana biraa nu argee jira. San namichi kireeffate ka nu keessa mana beekta. Ka biraa nu argee jira mana ajaa'ibaa. Kiraallee anatu ani waa hunda kafala. Atumaan bee mana gala. Kana dura maan irraan. Eega dubbiin baxaabbatamtee ani rakkadhee maal jee as dhufee booda wanti narraa kafaltu hin jirtu. Ani ammaan tana waa tokko illee osoo wajjin waan inni hin deebi'ee jiraadhu hin jirtu. Naaf ga'a. Naaf ga'a. Maaltu si ga'a? Naaf ga'a bas. Qaama dura na sossobdee wajiba kan keetii faradaa nama akka keetii faradu na gale, nama akka keetii nama sobu, nama akka keetii nama shawu. Najaa ana balleessi jedhee namni tokko hin balleessa, hin balleessi, dhiifamaa sin jedhee, wanni biraa maal? Dhiifama kan kee hin barbaadan. Caaltuu eessifte? Caaltuu maal irraa barbaadda? Namni akka suuraa argaa tura. Caaltuu. Caaltuu waan akkasii hin gootu. Hin gootu. Hin gootu caaltuu waan akkasii. Akka osoo ati jaartii tiyyaa beektuuf manatti of fidee si bira teesse. Namaatti na fide, isii miti. Namaatti na fide. Erga namni si fide, ati akka jaartii nama taatee beekti. Maal gootu bira qabdee? Akka ati Saraatinyaa si godhachuu, saraatinyaa si godhachuuf jedhee. Takka wanni saraatinyaa na godhattu hin jirtu. Akka ati ala na dhiistetti isiin ala na dhiisne, ol na neexe, maaliif ol seentaa chufee taati? Maaliif nagaan isii hojii jiraattachuu fedhi? Kana Usseeni gochuu kee mana jiraati gannaa baase. Waa takka wanni hin garsiisaa hin jirtu as keessa. Akka. Akkanuma. Huccuu kiyyaan jedhee. Huccuu kan kee wanni ati asirraa fudhattu takka hin jirtu, waan takka illee asirraa hin qabdu, asirraa na baasuu barbaadde malee narraa beeku. Asirraa si baasuu ani hin barbaadu, bara ofumaa beeyin galaa sin jedhe. Yoo tureetti amma kana faana galtaa galleeti mana keenya deemee akka duraatti hojii jira. Kijibaa, wanti inni si faana galu hin jirtu. Kana qofaa miti, nama hundallee akkasuma sobaa jirta, dhagee hojii tantee bakka deemtutti akkanuma balleessaa deemta, hunda oduu tantee bareen jira, narraa deemta. Yaa akii, namni yeroo kanaa bara kan walii nama araarsu hin jiru, kan addanaa baasu malee, kana beektaa? Lakki, anuun hin beekatii ketamtaa hayyaa. Erga beekte ni waan sirrii galla. Wanti takka wanni inni hojii deemu hin jirtu, kan narraa deemu ammoo osoo isiin hin dhufin. Amma dura naa himtee turte, bilbila irraan kaasee hulaa irraan baniin naan jette, amma yoo dhufte isii irraa banee ol naqee wajjin teessee haasoo jirti, isii yaammatee malee naan hin jettu, kan narraa deemu amma osoo isiin hin dhufin narraa deemu. Laa, hangaatu na jala bana, atilee narraa bana, na bira na Akkas jala. hin jettu, gudibbanatti himtee jirti, kan narraa deemu amma. Osoo hin bilbilin, osoo maal hin jeen dhuftee seeraan ala ostee zim jettee mana Yoo bilbileessin silkii narraa kaasa. Leeshuma sirraa kaasnaa warra. Leeshiif sirraa kaafne. Jaartii egaa akkamiin narraa kaafne amma? Jaartiin tantee hin jirtu, haftee jirti, haruma keenya irratti haftee jaartiin tantee. Akka. Akkasumatti. Inni kaa keessa jira. Hin qabu kaa'e. Akka. Achirratti hafe karaa keenya irratti. Kan irraa deemu ammoo osoo isheen natti hin dhufne. Isinis bira jaartii tiyya. Isin jaartii. Osoo isin natti hin dhufini mana kana isin kophaan qabdu, dhageeffadhu, dhuga dhuga waliin nafara. Mana kana isinis kophaan qabdu. Anatu ciqii fedhu jedhee ofii kiyyaa dhiisee biraa bahe malee manni kun akka ta'e ani beeku abdatillee. Ani hin beeku. Isiin beeka malee isiin hin beeku. Asamma dhageeffadhu, karaa ani si kadhachuu jira yookaan dirqiidhaan luka qabee namarra saffisee mana kan sobaasuu dadhabu. Kanaafuu dhageeffadhu, kabajaadhaan lafarratti. Afaan Oromoo. Cirraashiin maal lafarraa harkiftee ganna baastee haa. Miila qabee lafarra sarkisee, karaarra ila shaararra akka lafarra sarkisee mana si galcha. Yoo kabajaa dhufe. Akkasi kana galchutu gaafa karaarra jiru ture, ammaan tanumaa namaatiin jira, waan takka illee na godhuu hin dandeessu. Kana dura na gootee dhageesse, ganaan lafa jala si dhuftaa sirraa kafalee inshaallah. Kan dura waan si godhe mee maal si godhe abboo? Maa mucaan fayyaa qabdu jedhee. Atillee fayyaa hin qabdu, osoo fayyaa qabaattee kana hunda nan godhu. Wanni si godhe laa, maal si godhe, mee maal si godhe? Kana ballee waan sani dalagee ni balleessi. Si dhiisee si biraa deemuuf ni bara hojiif deemellee. Hojii takkaaf hin deemne, hojii kee dhageen jira, dhalaa qabattee akkuma na sossobdee mana rabaatti na baaste sanitti dhalaa bira akkasuma haaree sossobdee jira baastee fudhattee deemteen, hogguu qarshii san fixxee ammaa na dhufte, hogguu qarshii isii sanii fixxe dhageetiin jiru hojii tante amma kanarraa deemu. Kalas, namni waa balleessa, erga balleessi dhiifama sin jedhee, ati qoyi maali gaa kan hunda maal? Hin dhaga'amu. Kala usseen huccuu hin fudha. Ol hin seentu. Akka. Akka nama hin seentu. Akkami seeni moo? Aywa, seentu. Maal toroo godhe maa seenu? Kalaas. Manni mana kiyyaa. Mana kan kee jiru as. Manni kan jiru. Hin jiru. Akkamitti hin jiru, seena maal? Hin seentu. La, kabajaadha jira. Kabajaadha jira godhe sin jedhe. Usseen Kabajaa wanti jira hin jirtu, haati manaa mana hin jirtu, hogguu isii dhufte yoo si barbaachise isii laata waliitii waan kiyya naaf najii waan biraan qabdu. Kun manni gara mana kiyya. Mana kan kee hin jiru as keessa. Narraa deema. Taa'an qulfee. Hin qabu qulfillee. Hin qabu. Ulaa alaa kanarraa. Akka seentee bahi. Mucoo ammaa kana ani mana hundaati seen mana hangaatu. Aywa, akka seentee bahi. Hin jiru dura siin kuttee. Khalaas, akka seentee baata na jettu. Qorroftee kuttee sin jedhee bara. Achuma seeni deemi. Mana jira illee cufaadha ulaa. Kuna cufaadha. Hundi cufaadha, hunduu cufaadha. Akkuma seentee bahi. Qulfii nan si kan hojjetu taate isaa booda deebitee isaa namni deeme waan barbaadde guutuu zaraa fi dhayyaaf si dhageetiin jira. Akkanuma na rakkistu kana isiillee rakkisaa turte. Ana zaraa fedha. Zaraa fedhaati. Wanti nyaatamu jira kushiina. Deemnee waraabessi sana nyaatu. La wanti nyaatamu jira. Uuma nyaatu barbaade deemna waa nyaataa miti nama barbaade. Wanti nyaatamu jira. Wanti nyaatu akkamii hin jirtu. Hin jirtu. Hin jiru. Laaluma isin. Hin seenii maal bakka Ha? Hin seenii bakka takka illee seenuu hin dandeessu. Maali? Akkasumatti. Kee akkasumatti. Osee waan jiru laatu dirqama. Hin seentu akkamii. Abbaan maraate. Maraan fayyaan qaba. Maal fedhanii? Hin seentus. Mana abbaa keessan jiran hin seentu. Akkasuma karaa duraa sin deemna. La duraa sin deemna jedhe diddeen namni biraa karaa duraa sin jedhe. Karaa takka illee socho'uu deeman. Gadii seema. Achii si hanqatee seenaa dhufti. Duraa sin deemna. Eessatti deemaa irraa Hin galanii maal jedhe? Bikkeen itti galu jirtu mana. Dhageeffa. Sochii. Nayyaa dhageeffa. Caaltuu atumma akkana itti diddee akkana harkaa isii bira gootu sun waa tokko wanti isii gootu. Gurra qabdee karaa si darbu teessi. Ani beeka dhageeffa siima. Gurra qabdee karaa si darbu teessi caaltu. Nan darbiti yoomii. Nan darbiti. Eenyu siin jedhe? Eeggadhu hangas. Haa baroo jilatu? Ayi waan gara. Amma seera kun danda'u haa deemu. Asii La nanasi ana dhageeffadhu wallahi nanasi ayyoo are waan darbu hin beeku dhugaa bina. Fanadde. La kana dhiiru anas balleessa anas balleessa kana dhiiru ana godhi noo jedhe. Sochootiin. Kana dhiiru as hin jedhu wanti biraa yoo fedhe miila kee irra dhufaa jedhe. Galatoon. Kana namni tokko waa balleessaa hin jedhee. Balleessitee barkutte. Kana erga yaani badii yeroo san balleessi naa dhiisite naa dhiisite uummata irratti kufachiise nama caaltummaan tun na kufatte dhugaa dubbachuudha. Amma osoo hin dhumne kee beekne. Qolloosiitii. Waan na kufatte hin jedhee. Kanaafuu hojii ana yaabas hojii guddee. Hin deemu. Hin deemu. Bakka ati jirtu hin dhufu ganaa. Sababni homaa? Sababni kaa akkana gootee deemtee irraanfatte. Kalaas an badii qabas hin jedhee namoonni biraa hin balleessine. San balleessee jira yeroo biraa hin deebi'u. Kuttee jirti sanillee. Wanti kutte hin deebi'uti. Kalaas addaan si wajjin haasaan qabaasu boodarra. Achi na goote si hanqatee ammallee asin na jira dhuftee dhiifama na gaafatu wanti. Kun waan biraati maa nagaan jiraati maa nagaa argattee jechuu keeti malee waan biraati miti narraa deeman miti. Osoo caaltuu na Kala darbii kala akkama akkama jedhamas. Akkanumatti. La hojii tun ni Bakki jedhamas. La harri jiru sochi. Akkuma amma hin tuqin. Hin deemu. Narraa deemu. Amma diddee? Didee. Narraa deemu. Diddee miree? Didee. Deemu. Wala gara. Wanti takka hin jirtu hin jirtu beeku. La akkana yoo ka jiraattu wala gara. Wal agarra. Eh.